بس بقى ايش بدينا كيس هنا امرأة بس راجل ما شوالين كرامي التاني ايش لاكوسا كيك دقدما دقدما بري درايفر جي بري ريدا سي جوا ست ما واساب رن ريد برا ده تجي بر بري بري شرو بري دقدما شرو ما في بري دقدما درايفر ايش صارت تي جوا هلا هلا وي مسافة قبلي قبلي بريدي بونجل وانا اتدار وربادة جرابات اتدار بشي اشاقو وانجيل اشاقو شتي شاربي ونو شيلاك ابو انقب دا نانقب ايه اشي ستة قرسيسو ايه جدا بيت انتا ايجور مالي تابتين هم قوي سمسنا فنينن دردام نابدو لبو إذا وليت بريطانيا مجال ليس بالبلاء لما إدارة تيجي وانت سيبي ساعته وصف اللي قلت له سيبي ساعته نقال نفسه ijoollee warra haala ba'anii akka galaniif jedhanii turanii mara paaspoortii fi hiikamaa hin qabne jechuudha. Amma hojjechiisuu hin danda'ama paaspoortii warra paaspoortii irraa dhume. Eessa turtan paaspoort amma bara guyyaa meeqa taafe hararraa guyyaa 19 taafe. Nuuf abbaan kun taane. Guyyaa 19 taafe. Afuun dhumachuudhaaf. Abbaa abbaanis hin gurguramu. Hin qaqqabu jechuudha. Hin qaqqabu jechuudha. Noo hin qaqqabu kan lubbu guyyaan deebi ko afoon iyyuu guyyaa meeqa taafe hafoon dhumachuudhaafi guyyaa 19 taafe. Guyyaa 19 kana keessatti yookaan paaspoortii keessi ba'ee dhufa lubbu. Paaspoorta ko paaspoorta amma hin baase dhawoo deemte torba lamatti paaspoorta sibira qaqqabsiisee dhe. Dura teessanii bara kanaaf dura isa dhalaqxii paaspoorta kee harkaan gahatte saniin booda laphee kee dhiibdee waraqaa kee ofirraa hojjisiifte jechuudha. Oo carraa argattee kan mokkol yookaan moo onlaayinii raddafanii too kan namaa deebisan jira miti guyyaa 21 guddaa la harri meeqa guyyaa 21 jira rakkoo 21 guyyaa harka guyyaa harra guyyaa akka asitti ta'e guyyaa 10 innaa guyyaa 21 tafeeree guyyaa 21 si nafe paaspoortes tokkaayii yoo argattan ta'e torbamti faa paaspoortis ni baataana. Warra onlaayin irraa paaspoorta baasan kana gaafa dhaabe ijoollee onlaayin irraa paaspoorta baastu kan. Inni hojjechiistaati ganni. Ani meeqa mucaan keenya tokkoon jira isa dawwalee gaafa dhawoon isin hojjechiise malee ani illee dha. Waan akkanaa keessallee nan galchina daraa waaqatu lama. Oromooti jedha dhiisa garuu nama ni gaafa. Ijoollee waan kana waan kana. Michoo obboleettiitti yaa ta'u dhubaa jira ani illee beeruutin jira. Ijoollee beerutu agarra keetitti filattu ganna. Sini gaafadha warroota paaspoorta haaromsuu danda'an. Sini gaafadha akka carraa ta'ee guyyaa 21 kana keessatti boodafee bahete. Boodafee sini bahete. Taa'uun qabdan ture. Afa kana keessa koo laazim namni achis kaatee asis kaatee waraqaa ofii irratti ittiin godhuu qaba ture. Laatuun boornan maadaan nuti hin qaxaruu waan dandeessi nama waraqaa hin qabne. Saa nama waraqaa hin qabne boru hojiin argamu baachuu danda'a. Hojii malee iyyuu. Siqqaniino amma poolisiin dhufe na fuudheen amma poolisiin dhufe na buteen siqqaniino gaafa boru kara biyyaa galchaniillee siqqaniin jira. Paaspoorta keessan oduu haaromsatanii garuu maamilli jala galuu salphaa ture kafiila jala galuu. Maamiloonni daakumee anisaniifin gaafadha warra paaspoorta haaromsoo jiraatan.
tole ganne ngala to mishi aye sha to ko obse o ganne dabaram ke nagada kam aye sha to ko obse o ganne dabaram ke nagada wallahi no jisi sunne de cha sile fi ufata ufata Kobi matara tida tani fi kobi karton ge sogora ni kara tada moto kojira kawalda duka buat kwar guno tuda yada. Ya ino gisis ne na fiyari na jatara tina kamia na fiyari na fiyari na jatara tina kamia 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 na fiyari na jatara tina Wayangku di Ethiopia tuh jatuh mereka fanu bosit tim kita nuju jatuh. Ethiopia tuh jatuh mereka sampai tak kuda itu nafas gue yang baik. Gue asal di kau fahy. Gue asal di kau tuh kamu kata kamu fahy. Gue tuh orang yang tuh tim. Mereka Ethiopia orang fanu bukan. Gue itu Ethiopia orang jatuh mereka. Asin jo. Esok bakal kagak. Esok sore tiba orang. Esok sore tiba orang yang Wah ya gan ya kami naga jerta. Are deh di lah di fa kamu segala aku fa nerat tekabe. Gan ni kan injera du Dubai ke San injera tapi itu orang kan kabu. Kan ini dah garuman mama dia mida lah gujera yani ture jiralle kuma yani bak alalle nan injira ne kuma kontrata ti da bira dalaga ture wagga to ku ga jira amma kana wagga ta kanka ni yani ma tinki yalle ka kalle yi da ma tinki yalle kana gargara amma kana ma tinki ya ba ti sadi duraba yana jala da kusatani awala fazari ki yana jala ka be dukune fazari ki yarramo Abole yang ke yar me ke yalle kabe jaruman gargara ture mustashfa le jaruma baka yani jaruman gargara ture nama takabayen duban harang kana mo anao anayo kaw gargaru ndandenye yenni kun dufe kopini kaba yani malaka kana le so duba jia kana ta indanda me ba facu me ta amma guya di da baka ne kesa yadan yo fagalu jedan iyo kamo yani ba faccu jedan mallaka da duma je kana so ta mana dalaga jir mati ki yangar gara turisa kale sa kuno mustashfa gala